Arraan tana duuba wayta Rabbii subhaanahu wa ta'ala Aadamiin jedhu, inna haadhaa aduwwun laka walizawjika. Laal, inna haadhaa kuni aduwwun laka, adawwii keeti ibliis kun, walizawjika, jaartii tee haawaafis adawwii. Intabihu, laalaa mee dubbii tana gaxxinxili, ati gaxxinxili qajoollotti. Inna haadhaa aduwwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa, jannata keessaa isin baasee, fatashqaa, ni rakkatta, booda ni cinqatta yaa Adam. Galee ni rakkatta, ni cinqatta, rakkoo sirra dhufa. Shari'aan islaamaa tun dura waan takka beeka. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi sahabaa isaa akka jiru xiyya barsiisa, xiyya barsiisaa, diin barsiisaa, xiyya darbachuu sigalee, xiyya darbachuu, akkaataa itti lolan barsiisa. Adawwiin itti dhuftu firraa deebisa, firraa deebisan. Yoo xiqqishoo gartee xiyya gartee darbachuu, qawwee dha'uu barata. Sigalee ati zaa 24 barcaa goota, zaa 24 duniyaa jala fiita, teeysee iyyuu ni beeyta. Yoo inni takka si dhufte, laa taarifu shay'an, walaa duniyaan beeytu, walaa akhiraan beeytu, walaa adawwii akkatti firaa dhorkitu hin beeytu, sheeyxaan akkatti firaa dhorkitu hin beeytu. Idan wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat eydiikum. Namni ati komatu tokko hin jiru jechuudha. Namni ati itti boochu tokko hin jiru. Faashina godhattee iyyaan olin. Faashina godhattee iyyaan olin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat eydiikum. Maaliif jaa Rabbiin akkas? Balaa isin tuyxe, rakkoo isinit dhuftee harka keeysaniin ifi fiddan. Maal eeyda wayta hiriyaan tee barattee ol deemtee gartee ol deemtu ummata biraatiin nam tokko gartee ka addaan jiru beek. Si galee? Tanaaf shari'aan islaamaa waa cufa fixxee nama gaxxinxiluuf, nama gallallaaluuf. Walaakin eenyu haa dubbisu, eenyu haa beeku? Shari'aa islaamaa wali cufanii kitaaba kan nurraa dhiisaa malee. Sigalee kitaabni kun akka waan ati itti jirtu kanarraa haasa'u hin beeytu isaati. Dalagaa ati itti jirtu kanarraa akka haasa'u jiru hin beeytu ati. Ganaa warri biraa ka dhufe gartee waan biraa dalagurraa illee haasa'u kitaabni Rabbii. Waan naaf itti jirru haasa'uu dhiisi, warra ganaa dhufu gartee sanirraa haasa'u. Kitaabni Rabbii. Leannan waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala muujizaa Rabbiin lafa kaa'e. Idan falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Jannata keessaa isin baasee Aadam kun akka malee isin hin godhin. Idan ni argame duuba wanni Rabbiin irraa dinniine. Wani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Aadamiin irraa itti himee itti dhufte Aadamitti. Itti dhufte. Itti dhufte. Ka ajaa'ibaa. Jenereeshinni amma jiru jenereeshina gartee jenereeshina laafaa kitaaba Rabbii hin beeyne, jenereeshina laafaa amrii barnoota duniyaa hin beeyne, jenereeshina taa'eetuma gartee bikka taa'utti taayimii isaa gartee fixu, yeroo isaa waan hin taane fixu. Ammaa ta Rabbii hin qabanne, ammaa ta duniyaa baratee hin qabu. Jaalattuu jibbitus waan an siin jedhu tana. Eegasii duuba wanni gartee irraa inni sodaatu san itti dhufti. Akka Nabiyullaa Aadam Rabbiin subhaanahu wa ta'ala muka kanatti hin dhiyaatin, muka kana hin tuqin. Waan kana eeggadhu. Sababaa muka kana nyaattee Ibliis akka malee si godhee jannata keessaan bahin. وحصل ما حذر الله سبحانه وتعالى عز وجل آدم منه. Ni argamte wanni Rabbi سبحانه وتعالى irraa dinniinee Aadam itti hime. لأن إبليس وسوس وأخرج أبانا من الجنة. Ibliis dhufee waswaasee Aadam abbaa keenya gartee jannata keessaa baase. Jannata keessaa baase. Arraan tana yoo laalle, yoo dhugaa walitti himnee, hawaasni guddaan gartee muslimaa kun bikka jirutti, bikka masgiida qabanitti, masgiida wali qabamanii namni gartee baratu hin jiru. Salaatul jammaa masgiidatti hin agartu. Miidiyaa irratti nama hin agartu. Namni kun waa taa'ee hin caqasu. Namni kun diin irraa waa takka barachuutti hin jiru. Maqaadhaan muslima if hin ja'a. Maqaadhaan muslima if hin ja'a. Gam tokkoon taraa takka islaamummaaf ijee gamana dhufa. Taraa takka duniyaa jee gamas fiiga. Taraa takka ilmaaniif gamana fiiga. Taraa takka gamas fiiga. Cicciramee dhume inninuu. Walaakin osoo harka kannee gama Rabbii kana deebi'ee, waan Rabbiin jedhu osoo godhanii, dilli gartee aalamni muslimaa kun haa akkanatti lafti isaanii lafa gartee Awurooppaa fi Ameerikaa fi kun cufti ibiddatti roobsan hin ta'u bersila. Hin ta'u. Lannahu izzaan jabeenyi paawarree Quraana. Gaafa Rabbiin Quraanni kun paawara keessanii, nikuleera keessanii, sigalee humna teessanii qabadhaa isa jeen didanii lafa kaayan. Mee walitti haa himnu. Didanii lafa kaayan. Gaafa isaan lafa kaayan, Rabbiin balbala irraa itti gartee irraan cufamne itti bane Rabbiin. Balbala irraan cufamne itti bane Khaaliqni. Kanam tokko irraa cufuu hin dandeenye. Kanam tokko gartee irraa cufuu hin dandeenye billaa aleekum. Laala Arabni waan itti jiru. Laala waan isaan ta'an. Laala waan isaan ta'an. Maali kun? Tarakuu kitaaba Allah. Tarakuu kitaaba Allah, kitaaba Rabbii dhiisan. As fudhadhu, as garagali, ummata keenya laali. Maa fagoo Araba bira fiina. Keenya kana laalete. Waan inni itti jiru laali. Hawaasuma keenya ka alaa fudhadhu ofeete. Ka biyya keessaa fudhadhu. Laa yaarifuuna min addiini shay'an. Diin isaanii irraa waan takka hin beekan. Bal laa yaarifuuna kayfa yusalluuna. Laa yaarifu shuruuxa salaat. Laa yaarifu sunana salaat. Arkaana salaataa, waajiba salaataa hin beeku. Walaakin yaquulu ana muslim. Akkaataatti janaabdaa irraa dhiqatu hin beeku. Jaartii fuudhu, jaartii akkatti bulchu hin beeku. Jaartii hiikuu fedhu akkatti hiiku hin beeku. Xalaaqa akkatti hiikan hin beeku. Nikaa godhi yoo jetteen an nikaa godhuu hin beeku siin jaa. Walaakin rajul muslim. Taargeeta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, kaayoo Rabbiin isa kana gaffideef wallaalee, kaayoo Khaaliqni isa kana gartee duniyaa tanarra gaffideef wallaalee, nama gartee waan biyya isaatii bahee biyya biraa dhaqeef wallaalu, gartee dalagataaf hin dhufe moo, warra keenya gargaaruufi moo, maaliif mee akkanaa dabartuufi moo, maaliifee irraan bahin. Kaayoo isaa dagatee danqaraa keessa kute. Warri isaanii sponsor godhanii fidan. Inni ama 17, 18 geenyaan badee, manaa badee, haadha abbaan bikka san bu'een harkan state Ameerikaa keessa ka Awustiraaliyaa, Kanaadaa keessa dhabamee. لأنه هذا الرجل لا يعرف شيئا. Mucaan kunumaan beeku. Jiruun tanuma se'a. Tanuma faranjiin iskuulatti itti himtu se'a. Ibliis, شياطين الإنس والجن. Yuuhii ba'duhum ilaa ba'din zukhrufal qawli guruuraa. Ilmoo tee tanaati faranjiinis itti ganneeyxi, atirreen irraa neeyxa, itti ganneeyxi, atilleen irraa neeyxa. Fatanaa ajaa'ibaa. Shuuf. Fatanaa gartee haadha abbaan itti jiran. Fatanaa ilmaanii itti jira. Fatanaa lubbuu isaa itti jira. Nafsiyyaan isaa kophaa. Ta jaartii kophaa. Ta ilmaan isaa. Ta warra isaanii. Idan tanaaf Rabbiin laqad khalaqna al-insaana fi kabadin wayta jedhu akkas fi mashaqqatin, mashaqqaa, cinqii keessatti. Duniyaa jechuun, gandi duniyaa jechuun ganda gartee mashaqqaati. Namni ganda kana jalaa ba'uu danda'u kitaaba Rabbii barattee gaafa kitaaba Rabbii qabde qofa.